Ulamaan warqiidha faaya akka callee, diin kanaanuun gayuuf taahanii wahallee. Dhaaltuu ambiyoota dhaalmayaa haqiiqaa qabsiisan ifaadiin nuura al-islaam haqaa. Ulamaan warqiidha faaya akka callee, diin kanaanuun gayuuf taahanii wahallee. Dhaaltuu ambiyoota dhaalmayaa haqiiqaa qabsiisan ifaatiin nuura al-islaam haqaa. Beekumsi ifaadha tajaajila sammuu, quuta ruuxiidhaati nabi yeroo himu. Dawaa qooma keeysa ja'an qur'aanninuu, akkasuma dhibdees kan itti yaalamnu. Gooloo sharriif shirkii ittiin fiirraa saaynu, hottaarii kabarraa yoggas kan milkooynu. Gariin hin fahamu dubbii yeroo himnu, durirraa as jirti teknooloojiin tunu. Ammayyummaaf fidee ja'ee gaariin inuu, dubbii waa akkasiimi taarikaa haasofnu. Dubbii waa akkasiimi taarikaa haasofnu. Koorsii guddinaadha ulamaaf kan kenne, caalaa caalu caala rasuularra arganne. Rabbiitu nuuf kanne sadarkaa wal caalu, sadarkaaleen kamuu beekina man caalu. Yooniif taahee malee ambiyoota dhaalu, khasaaraa hin qabu beekisaan nagganne. Maftaaleen qulfiisaa sodaa rabbiitiini. Ulamaan warqiidha faaya akka callee, diin kanaanuun gayuuf taahanii wahallee. Dhaaltuu ambiyoota dhaalmayaa haqiiqaa qabsiisan ifaatiin nuura al-islaam haqaa. Dhiirotaan haasawuuf arra kaaraa bu'ee, warra rabbiif jecha diinii fiidaa tahee. Jachina xiqqaataa ibsuuf yooniin ka'ee, jajjabeetu jira warra daaddaan gahee. Akkas taahuu wajjiin ayyaadaan attahee, seenaan awwaalamuun dhukkubaanaaf tahee. Arra fiidee dhufee gurraan isin gahee, dhiira gaafa xiiqii utubaa diin tahee. Faayidaa waasiin dhabu yoo dhugumaan tahee. Silas biyyi tantoo biyya seenaadhaati, seenaan isaanii hundi dhalootaaf kaayamti. Wirtuu tawxiidaati hayyootaan beekamti, keeysaafuu Harargeen biyya ulamaati. Hadiisaaf tafsiiraa tawxiidaa raabsiti, kutaalee hundaafuu koorsii diin kenniti. Waa hundaan guutuudha beelawaas nyaachifti, biyyoottiin hundinuu shammadaaf nu dhufti. Barakaa waa hundaa rabbiin buusechitti, ni'maa isaatiin faayee galatoomi mootii. Biyyattiin faarfamuun beekaa dhiirotaanii, dhiira biyyi tolteen gaafa saanaa isaanii. Haasawuu fi arraa leencotaa dursanii, baqanii nu ibsuuf seenaa galmeeysanii. Seenaa isaanii ibsuuf ijji imimmaanii, Akkamiin haa ibsu suukanni dhaqaamne. Raahaa biyya isaanii diiniif gadhiisanii, jaalalaa harmeessaa ilmiif sabbaranii. Sheekh Abdallaa Tuqoo, sheekha sheekowwanii, dhiira biyyoon teenyaa iftee faayamteenii. Namni namummaadhaan yoomi waluu caalee, isin lachuu namaa yoo kasiin madaallee. Beekumsa wal caalaa Rabbiinuu ni filee, laa yastaawii ja'a qur'aanaa maalaallee. Aqlii fayyaa qabduun yoo qaqqabne laallee, beekaa fi wallaalaan walii madaalee. Culamaan warqiidha faaya akka callee, diin kanaanuun gayuuf taahanii wahallee. Dhaaltuu ambiyoota dhaalmayaa haqiiqaa, qabsiisan ifaatiin nuura al-islaam haqaa. Beekumsaan faayamee kan qabu hayyummaa, yaa sheekaa sheekanii, yaa abbaa ulamaa. Banaa daandii haqaa, dawaa wallaalummaa, seenaatu qorraahin mee kottuu siif himaa. Akkaan jabduudha waaheensaa yaa namaa, hanganuuf laaffatteen takka takkaan himaa. Mana oowwaa dhiisee raahaa ijoollummaa, shiraan shiroodhaa fi tapha obbolummaa. Koflee hin taphanne ifa fuula maamaa, holochoof utaalchaa tapha hiriyyummaa. Hunda sii gadhiisee barnootaa filatee, diin baree barsiisuuf mudhii jabeeffatee. Imalaa eegalee niyyaasaa tolfatee, ilmi Rabbii dhaalee dhaalchisuuf muratee. Ilma biyyaa tahee seenaa galmeeyfatee, rakkoo baay'ee obsee ilmi irraa filatee. Haa taatuu Firdoosi sheekha qubsumtitee. Ardii Rabbiin uume dachii qulqullooyte, baldatuun xayyibaa Makkatti barate. Tawxidaan qaroome shirkii guubee gate, tawxidaa bal'isuuf irra ciniinnate. Hawwiinsaa diin baruu biyyattiin qaroomte, halqaa ilmii dhaabe barsiisuu filate. Sheekan biyyaa hundi harasaa fe'atte, xullaabbaan ilmiidha isatti wal yaamte. Heddummina namaa cadadni baay'atte, majlisni isaanii galoodha yaamamte. Galoo gaalaa namaa namni itti wal geette. Galatoomi sheekaa nuuf jecha cinqamte, tawxidaan ibsaadhaaf dargaadhaan tuumamte. Ibiddarraan qabaaf umrii taantee fixxee, maalumaaf barsiiftaaf hayleen siin qixaaxxee. Kan dhimmaa keen tahin irratti sabbartee, hidhaa fi reebichaas hunda liqimsitee. Jazaa waa hin baduu diin Rabbiitiif taatee. Culamaan warqiidha faaya akka callee, diin kanaanuun gayuuf taahanii wahallee. Dhaaltuu ambiyoota dhaalmayaa haqiiqaa, qabsiisan ifaatiin nuura al-islaam haqaa. Gocha suukanneeysaan jiruun golgoloyte, halkanii fi guyyaa dhiitichaan tumamte. Waan garaa na nyaate biyyoo yoo hubatte, labsiin hatattamaa ajajni kennamte. Adaree biyyootti hidhaa jechuun dhufte, yeroo hiitan booda tumaa jechuu taate. Yoggaa kaatee tumuuf dhawichaaf qophooyte, gurra maaleen dhawin akka gurri jaamtu, dhagayuu dadhabee darsiin haa cufamtu. Ja'anii roorrisaan gurra isaa duuchanii, maal je'eetiin himaa ijji imimmaanii. Uleen cicciranii kan isaanii qaamaa, tawxiidaaf tumamtee yaa tuqoo islaamaa. Tawxiidaaf tumamtee yaa tuqoo islaamaa. Culamaan warqiidha faaya akka callee, diin kanaanuun gayuuf taahanii wahallee. Dhaaltuu ambiyoota dhaalma yaa haqiiqaa, qabsiisan ifaatiin nuura al-islaam haqaa. Xinxalaa siyaasaa hayyichaa gameeysaa, ilmittis baharaa gaafa saanaa isaa. Qabsaawaa sabaa fi tawxiidaa rabbiisaa, du'eefiin sabbarruu garree qabrii isaa. Ni jiraaf ni dhabne achi buutee isaa, seenaa isaa yoon kaasu akka na boochisaa. Mee maaliin haa ibsu usus na hoysisaa, garaan koo dadhabee mee isin naaf ibsaa. Sheekh Muhammad Durriidha hayyichaa gameeysaa. Namni yooniif du'e sabriin awwaallatta, yooniif jiraate immoo wajjumaan jiraatta. Kan du'eef jiruunsaa adda siin beekamne, gaafiin sii dhiheeysa mee ati kam jetta? Dubbachuuf seenaasaa imimmaan si guutaa, akka taanu dhabne namuutu gungumtaa. Hattuudhaaf gantuudhaan ukkaamsaan saamsitee, haaskaa fi ilmaansaa gadadootti buuftee. Sheekh Muhammad Durriiti sawahii dagattee, jannataa haa taatu boru qubsumtitee. Seenaan sheekha keenyaa xiqqoo yoon siif himu, qabsoodhaan beekamaa lammiidhaaf dhimmamu. Dhufaa fi dabraadhaan mootummoonni kamuu, akkan gabroonfanneef lammiisaaf quuqamu. Amantii qofaami qabsoon sheekha keenyaa, qabsoo Oromootis isaan nuuf fakkeenyaa. Roorroo fi cinqaadhaas hunda keeysummeeysee, sabaa fi amantiif wareegame obsee. Ilaa hanga arraa diinni dhaabamsiisee, alagaan nyaadhame sammuu nu doorsisee. Dagachuu dadhabne waa'ee isaa yoon kaasu, dagachuu dadhabne waa'ee isaa yoon kaasu. Yaadachiisaaf malee seenaansaa dheertuudha, yooniif baantee laaltee galmee histiriidha. Keeysaafuu tansaanii akkaan gad fagoodha, gabaabsee haasaa koo asittiin dhaabbadha. Yoo irruu qabaadhees keeysaan na gorfadha. Wassalaamu alaykum, nagayaan dhaammadha. Wassalaamu alaykum, nagayaan dhaammadha.